Godaanuudhaaf deemati hoo odaa godaanu kana heeddisa. Gabbisayyoo hoo hoo. Awaashii birbirsi latee hoo roobee falfalaan badee hoo bara gadaa seerri ilmoorra mararaa. Odaan nabee dagla ciisee hoo karraa ilmoo sittanniisee hoo bara gadaa seerri ilmoorra mararaa. Odaan nabee dagla ciisee hoo warra manatti hafe warra isarraa baallii fudhatuun. Odaan nabee dagla ciisee hoo karraaf ilmoo sittanniisee hoo inni godaanuuf deema karraaf ilmoo miseessa duubatti tanniise jechuu isaati aduu inni gad deebi'u dallaa ijaareet qe'ee xarageet miidhagsee eegan karraaf ilmoo sittanniisee kan jedheef kan. Alangee kana amma alangee jedhee hammaqaa baase hiikoo isaa namni hundi beeku. Alangee kana hundi hin qabatu. Maqaan isaa maaliif akkanatti bahe? Haalan gahee jedheen haalan gahee haalan. Siif galaati? Haalan gahee barateeti duubaa ka'e dabballoome itti makoome foollome raabome duurome jechuu isaati. Aduu alangee fudhatu kana haalan gahee jechuudha. Alangee moti beeyin haalan gahee haalan gahee Oromoon hoggaa baasa. Haalan gahee gahu malee hin qabatu gahu malee si fudhatu. Sirna kana keessa dabreet abbaa gadaa ta'uu danda'a.